الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدرس الثامن، barumsi keenya kutaan saddeettaffaadha jechuudha. Seeraa nabii keenya alayhi salaatu wassalaam biikhtisaar, gabaabinatti darsiin saddeettaffaa fuudha isaa bisayyidati Khadiijaa, sayyidatu Khadiijaa, damiintittii Khadiijaa jedhamtu maqaan isiidha. Keeyfiyyaa isaa akka itti fuudhee jechuudha. بعد رجوعه بشهرين، نبي عليه الصلاة والسلام إيجديبو إساتي باتي لما قفا من سفرته الثانية إملا سالم مفارة، تزوج ملكايغا مالي ملكاي بالسيدة خديجة. خديجة خنفور دا ملكاي أكدت خديجة بوده سلالتو aadaa ilmaan nu keessallee wanni takka numa jirti. Dhiirarraa dubartii sodaattuu jira, dubartiirraa ta dhiira sodaattuu jira. Dubartii nama godhachuunis numa jirti, dhiira dubartii godhachuunis nama kana naarraa fixi jedhanii numa jirti. Laa durumaan jirti tuwwaa baasaa madanaame abaluu abaluu tana niin fadhe naarraa fixiin numa jirti. Jara keenya aboo abaluun kun na jaalatame yaa ukhtii tiyyaa naarraa fixiin dubartii waliin jechuunis numa jirti jechuu ceebiin qabu. Akkasitti gaamma Khadiijaan feete jechuudha. Dhibbaa dhibbatti qeensarraa hamma rifeensa mataa feete. Jaalatti akhlaaqa isaa feete, amaanummaa isaa feete, diina isaa feete. Maal ta'uu mala dhoytere? Takkaa jira namatti goote isheen. Akkeettuun bira dhaqeeti. Hii. Damiintittii laga makkaa takkaa jira. Hii. Haadha qabeenyaatii jira. Hii. Qabeenyi si akkanaa fi akkana. Ammoo achiin duratti illee dheedamtee jirti, nyaadhamtee jirti. Ammoo isiin akkanaa fi akkana. Waa'ee jetteen dubbii cinaa qabdi. Akkas jii dubbii irraa fixxe jetteen. Ergaan mootiin sodaanne janka. Fiigdee bira dhayxe bara. Nama akkana akkanaa jira. Amma adaadaan dhageesse durun dubbii aatikaa jaaniini lole satun hin qaanfattu. Namni guddaan higa kun daa'imaati. Namni guddaan akkami waan akkanaarraa ilaa amma waan hin jenne jettee lolte jechuudha aatikaan. Akkasigaa isa keessatti waa garte. Rakbaa wayii qabaachuu beekte beekta. Hanqala ol tololte ka. Wanni abbaan jaallate rijijiin dalluudhaan dhageenya jedha keenya. Maal haa goonu re? Inninis kaa xiqqoo mataa qaqqabu eegalee dubbiin san ni taatee fi taatikaan taanee fi adda isaati. Akkasi gaa seenaan dheertu jara keenya yeroo isinitti hin gubu. Allahu subhaanahu wa ta'ala ziqziqiin taatee inni kaan isaa godhamte qeebalee nabiinis jaalate. Isiin ammoo iltifaata gootee dubbii ofirraa achi qabdeeti akka nama biraa tokko kannuufi deemuutti ergattee dubbiin qasdiin ufumaaf feete waa'ee saniitti irra baarakallaa fiikum. Haya, وهي التي خطبته، تخدت تقادم تيسي isiidha. وهي التي خطبته، waa dubartiin nama qaadimachuunis akkam meetiin kun naa taate jettee nama gaafachuun aybiin qabu. وكان عمره 40 سنة، amata 40 laa dubartii nama meeqatti dhala dhaabdi yaa'oo. وعمره صلى الله عليه وسلم 25 سنة، شباب jechuun burunqoo akkana utaalu kan fiiguu wayii qaba, utaalu waa takka gaffuudha, kaatu waa waan ajaa'ibaa. 25 سنة wayin isin imaani beektan isiin amata 40 jettaniin tuni gaa qaayidaa guddoo lafa haa jettan. وكانت قبله متزوجة، nyaadhameetiin jiretteen bar duraanuu nyaadhameetiin jiraa isiisan gaafa kaan bara Aishaan akka jette yaa nabiyyallaa yaa nabii rabbi jette mee ati sii gaala qabu sii loon qabu gola takka yookaan daaga raaree guddoo dheenni jiruu fi ta dheenni hin jirre beeyladaa ta'e tan tiifatteetteen laa tanuma dheeda qabdu saniin tiifadhaa ijeen ani akka akkasiitiin hin beeytu jetteen dubartii taan hunda eega nyaadhamtee dheedamtee fuute ani ammoo naanan tuqinka qulfii daakilii badhate hin beeytu jetteen hogguusii jee gisee takkaas Aishaa ilmiidhaan gaa tokkoffaadha. Khadiijaan imaanaan rabbiin akka ajaa'ibaa godhe hogga gama Khadiijaa kan as deebi'ees gisee bittin akka farte. Isiin na maxxanfate. Ilmaaniin dubartii biraarraa dhabeen isiirraa arkadhe. Hiya kaanat lii kazaa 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 jeen duba. Yaa Aishaa jeen duba isiidhaas araarsuudhaaf. Yaa Aish jaan hogguu nama jaalatan. Aishaan jaan. Yaa Aish, yaa Faaxim, maqaa kana muranii laata. Yaa Aish jeen, ati fakkiin kee jeen akka fakkii biddeena yookaan injeeraati jeen. Injeeraa maraka qabuuti jeen. Kan maraka hin qabne irra kacaaluuti jeen. Akka akkasiitti waa hundarra sii caalaa jeen. Hogguchi dhaqees dubbii ni tolcha, hoggas dhaqees dubbii ni tolcha, nabiin haala saniini ta'amula dubartii isaa wajjin jiraatee jechuudha. Gaafa sun ammoo Khadiijaan gaala 20tti nabiin alayhi salaatu wassalaam nikaa godhate. Kitaabni keessan hin qabuunsaa. Gaala 20tti maharrii nikaa godhate. Gaalli 20n kana eessaa fide jettanoo, re'ees ni tiisee wayiis ni harkatee miree. Makka Shaam kanaas taraa lama taraa sadi mokkana deddeebi'ee miree. Isiidhaa qabeenyaas ni qannatee hanqanuma itti horate jechuudha. Gaala 20 akkana maharrii godhate. Walaakin ammoo Khadiijaan odoo salaata hin salaatin duute jechuudha. Odoo salaata hin salaatin duute. Gaafa dura ergamu ta cinaa dhaabbatte isiidha. Gaaf tokko Jibriiliin asara keessa jira dhufee waa'ee keefiyyaa udu'aa barsiise. Gaafa keefiyyaa udu'aa barsiisu kana isilleen itti dhaqqabde. Walaakin ammoo salaata gaafas gaafa akka waan raka'aa lama salaatanii takkana. Laakiin bil haqiiqatti salaata shanan odoo waajiban godhaminiin duratti Khadiijaan duutee Jibriil itti dhufee Khadiijaatu nyaata akkana akkanaa sii fiduu deema. Rabbiin Khadiijaadhaa, Rabbiin kee kan Khadiijaa, Rabbiin kee siin ja'a, salaamtaa irra qaree siin ja'aati, dhaamsa kana itti himi jeen. Akkasin Nabiin alayhi salaatu wassalaami Rabbiin akkana Jibriil dhufee ergaa natti dabarse. Jannata keessatti mana akkana akkanaa sii jira, fooqii akkana akkanaa sii jira, tanaanis gammachiisi si dubbatee si gammachiisa jeeni Nabiin akkasitti hime jechuudha. Kamaa fil hadiisi wa kamaa fi riwaayati saalihiin. Hayya akkana jechuudha yaa boo baarakallaa fiikum. وكانت قبله متزوجة نبي دان درت خديجة هرمتي جرت بأبي حالان ما جانين هرمتي أما أدو برا خيستي جار سلامة هرمتي خديجة النبي درت وقد مات وله ولد هالا إسام المون جرون دوتي منها خديجة اسمه حالا خجانين تكاو مكا هندي لين ما جامتي حالان دبرتيكا التاول مربوطة قبامرة سلا ديرتي حالا ميت حالا تنجن تا مربوطة قبا تا مربوطة كوني تأنيسum maadha namaa kan itti jechuudha. Beeyna al-muzakkari wal mu'annas farqii qabdi. Taa'ee ta'annisaa jedhaniin. وقد أقامت مع الرسول صلى الله عليه وسلم إرجما وجه خديجة تيسة 25 سنة أمته جقدمي بشان تيسة ولم يتزوج غيرها إني إنفونة إسيمالي حتى توفيت هم إسين دوتو إيجا إسين دوتي بودا مدينة سودة بنت الزمعة فوده إيجاسي عائشة فوده بارك الله فيكم عائشة أمجان نخاقرته أما السقلتي أروس اتسينه تكين يافيز أروس لما واهن دردبني يخلقلو بعد رجوع إيجا سات نبي عليه الصلاة والسلام باتي لما خديجة نفوده عمري نساء أمتا 40 عمري نساء أمو أمتا 25 إسا وجن أماس أمتا 25 تيسي أبا من إسي خندرا هالا جامعة أبي هالا جانين. طيب عمري النبي أمتا جاتمي في ميقات النبي عليه الصلاة والسلام جاتمي في سيدي أكنا مجران يا challenge na kam tara يعني قام قرين كم بيتني جاتمي في سيدي. طيب إسينو ميقات دوتي حنكا هرقي تنا إسني فين ديسان عمري سيدا حنكا تدوتي خانما إدو دابافتن جاتمي شيء غافة إني فورا رأي قلتني حما وجنجرات رأي قلتني وولد دويتنيتي إدو تنا بافتن أيه غافين تونسني هذا يزو الدرس التاسع. ها بازها ميك 65 يعني أما تدي مشان يسوي جرات أنت. دبين درتي أحسنت. جاتمي في شن الدوتي. الدرس التاسع درس برومس سقلفادا حكمه بين قريش في وضع الحجر الأسود. إسني أساويتين لفظي مع الناس إسني مكسنا ما قلت دبين خالق آجا. قاف تكو كعبان أمني درا داقي أكما قجا درا قراني جروتي إسني فين الردي بيا قرآن خيشت إسني هميتين جرا نمني درا كعبا جاري أولا ملائكات وثانيا آدم وثالثا أمة عمالقة جام ورابعا أمة جرهم جام عمالقة بعد عمالقات إبراهيم بعد إبراهيم أمة عمالقة بعد عمالقات أمة جرهم أتشين بود أمو قريشي شنو قلت؟ أكسي قريشين كعبان كن ديجم لكن بوري دران مجرى قاب غري غلاني فوري أبا مغر أكسي تيجا غلاني ديك وقاهن قريشين لفرايت أكيتانو منو كن أبا منا كنا نندي سوها منا كنا جارو جار akkasi jaarmee eegala fideen rabbiin hubaabaa yookaan bineensa socubaana jawwee guddaa jaaniin tokko irra marre jawwichi irraa ka'uu dide illaan isaan horii yatiimaa horii dhalaa sagaggaalummaa daleedduu horii haraam horii gumboodhaa kana hunda walitti qaban dubbiin tun hin taane booda adeebinu jaanii reewa sana qatan achiin booda fidanii qabeenya qulqulliidhaa walitti qaban qabeenyi isaa walitti qaban horii yatiimaa walaba horii ribaarraa kan walabaa horii dhalaa dubartii sharmuuxa daleeddurraa kan walabaa kana hundarraa halaal isaanii walitti fidan rabbiin bineensan kararraa meesee hojjeesse akkasitti hoggaanii fi bakka nabiyyallaa Ibraahim fi Ismaa'eel walii gargaaranii hajarul aswad kaayan kana gugeen hajarul aswad irra wal lolan akkamirra wal lolan namni hajarul aswad arraan tana fuudhee goda kana keessa kaaye gumaan isaa gumaa oliiti dhiigni isaa dhiigaa oliiti mootummaan isaanii mootummaa oliiti maal ta'uu qabnaa waliin jedhan wal didanii halkan afur walirra ta'an yoggaa kana tokkoon isaan keessaa jeen yaaboo miseema keenyaas dhiifne ijaarmee kanaas karaa dhaabne namni dura hulaa tanaan nu as seenu murtii haa nu godhu nuun ta'u nuuf ta'a namni rabbiin hulaa saniin dura as naqe eenyu godhe Muhammad godhe radiinaa kumbar ilma eebba qabu kumbar jaarii faaruun qarxam godhe Muhammadul Amiin ibarjaa maaltu isin dhibe yaa abbootii too jee tanaafi tanaan nu dhibee jedhaniin yaaboo halliin na bira jirti uffata tokko kan xarafa afur qabu fidaayee jeen abuyyadii jennaan takkaa'u arfi maali arfi jennaan nuti biyya teenyatti afri yookaan abuyyadii jechuudha huccuu adii xarafa afur qabdu akkasi fidanii kaayan dhagaa fuudhaa irra kaayaa jeen irra kaayan gosa afranuu xarafa afran qabaa jeen ni qaban akkanuma siqaan jeen oduma siqaniiti bakka dhaaba hajarul aswad amma ka'ee jiru tana jalaan ga'e dhagaa kana ol fuudhee achirra kaa'ee jira annabiin akkasi ganda hunda walii araarsee manguddoon harka dhooytee gargar yaate gammachuu keessa jechuudha walirra mucaanaqaa wal gootee arra waa'ee saniiti as keessa nuu dubbata baarakallaa fiikum xukmuhu murtii godhuu nabiidhaa idduu qureeshiidhaa waa'ee hajarul aswad kaa'uu keessatti amata 35ffaadhaa umrii isaarraa كعبان ندي قمت يوقاو هدمت قريش الكعبة قريش كعبان ندي وجددت بناءها جارما إسيداني هارا يوم ستة وقد اشترك معه نبي نمو واي جارما إسي هارا يوم سوغان خيسة اتدامه جارما إسي خيسة وكان يحمل الحجارة لقا خباطته مع أشراف قريش قدالي قريش تيوجد ومعه يساوجين عباس بن عبد المطلب فاجر واختلفت قريش والدبده في من يدعو الحجر الأسود حجر الأسود نمخه خيزته مكانه بوتا يسدي بسو ثم اتفقوا وليقلن على أن يكون الحكم مرتيسان تهورت أول داخل من المسجد درنا ما مسجد غرانو السينو هانود مرتي قروجا فكان أول داخل رسول الله نمني دره لا بل بلسن نسين إرقى ربيته ففرحت قريش به قريشين كانت جمد وقالوا نجان ردينا بالأمين قال نجان أمين فودع الحجر في رضاء نخاي في رداء دربنا تكقيس نخاي دقاء وطلب نبرباد من كل رئيس شوف قرتي دانيا قصصني راو أن يمسك بطرف من الرداء طرف دربنا خنق أبا جدين. Eeganaa ni ajaje ol fuudhuudhatti. Falammaa wasaluu bihi ol kaasaa jenna moggumaa achi jala ga'een ilaa mawdii bootaa isaa akhadahu rasuulu biyadi harka isaatiin fuudhee وودعه بيده الشريف هركسا أرقاوا سنين ربك تقول مخاي خيسا فزال الخلاف بحكمه مرتي إساتي والدبين قريش الأديمه وتعجبت قريش أجائبته من قوة فكري جبين سمو فكرا يد إسارة لما بلغ 35 سنة أمت صدمي شنقينيان قريشين كعبا جاروني آرى يوم ستة وحكمته محكمة والقصص تيمورتيني قد دقا حجر وزو كاو غيز بوتا فقد راشدا وحكم موفقا قجيلا تيمورتي قد حقا قتميتي إسان ولدتي أرارسي الله سبحانه وتعالى أعلم برمسك إن خاراقنا فكاته ترتي تنفانا جرت ربي نجا ولدت نهادي بسو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.